waaqa uumamaa gurraacha garaan garbaa tokkicha maqaan dhibbaa yaa waaqa oliyyannoo qaba. waaqa dur turte har'as kan jirtu boorus sodaatamtee mootee baraa amma bara baraatti teessoo ulfinaa keerra kan jiraattu kan warra duriif ooltee warra har'aas hin dagattu kadhata koo kana maaloo naa dhagahi akkanaa deebistu. falmaa dhugaa hin jaallattu gidirfamuu facuucamuu saba kee nun hambisiin maaloo harka olmaatti hin hiramiin yaadni kee. dur yeroo san iyyi saba kootii na bira gaheera garqabamuu isaanii iji koo argeera dhiphina isaaniifis olii gad bu'eera. kanaaf an saba koof irree koo nan fuudha cunqursaa jalaatiis nan isaan baafadha jetteen falminneeree sabaan gafa sanaaf museedhaan hin kaafnee bilisa baasuudhaaf. fara'oon gadhiisi saba koo naanaa tajaajilu boojuun isaa hundumtuu harka isaatti haa galu diinni isaas dirqamee fuula tolaadhaan akkasa ilaalu. musee duukaa baatee dinqii gurguddaadhaan kan isaan ceesiste mootii mata jabaa gatii isaatti laatte hangafoota isaanii du'aan lafaa kaaste saba ciqilfamee birmadummaa laatte. har'oo hangafa saba kuush ummata garraamii waggaa 100 dhangala'ee dhiigni tooftaa garagaraan nurratti furanii amma nutti cimnaan dhugaan haqaaqamee isa durii caalaa seenaan ukkaanfamee harma keenya jalaa ilmaan bubbutamee afaan keenya keessaa soorri keenya fuudhamee. beektonni lammii koo alaaf keessa jiran museenuuf ta'anii lubbuu haa dheeratan yaadaaf afaan keenya warri tokko godhan. yaa waaqa waaqotaa atoo eessa jirta laata kan musee gaggeessee humni kee yeroo sana har'amaaf callisee waa'ee saba kanaa. irree kee ol kaasii saba kee dirmadhu sagalee guddaadhaan ol kaasii dubbadhu. iji kee yeroo sanaa nuunis haa ilaalu humni keenni jabaan saba koo faalu. kan kee qofaa tafee itti dabalame bilisummaa feena yaa waaqa kadhifanna. dhagahaan callisiin ilaalaas hin obsiin garaan kee hin danda'in. gadhiisi jedhi kaa har'as gargaarsa kee feena nutti dabalame yaa waaqa si kadhanna. ijoollee abbaaf haadhaa irraa du'e booha haadha hiyyeessaa ilmoo irraa du'e booha uummata mirgisaa sarbametu booha. otoo iji kee arguu imimmaan namootaa caljetteen taa'e maaloo kadhi gooftaa. qabeenya ofiisaatiin aabeel aarsaa laannaan qaa'eliin gubate garaan inaaffaadha kan isaa hin kajeelle darbees jalaan ture natti hir'ate jedhee kadhaasaa hin deemne akkasi kun jedhee isaan hin mari'an. akkasumaan garuu inaafee eebbasa akka ta'u dhabee gubatee garaansa sossobee manaa baasee galaafate haluusa. dhiigni dhangala'ee iyya dhageessisee waaqa isa jiraataa teessoorraa sochoose qaa'eliin amma dhumaatti isa abaarsise. har'oo qabeenyuma keenya kan keenyadha jennaan eenyummaa keenyaafis kabaja gaafannaan wantuqinaa jennee balbala cufannaan diddiigamuu dhiifnee hundi tokko taana. baay'inni uummataa isaan inaafsisee bal'inni lafichaa garaa isaan naasise albuudi keessa isaa isaan gojomaasise jedhee kan faarfameef irri kee midhaanii jalli kee bishaan ittuu isaan aarsee nu fixuuf kaa'ate. dhiigni ijoollee aamboo gudariif shukutee macharaa baddannoo walisuuf naqante salaalee shaakkisoo giincii fi gamtee kan lola'ee ciisu dhiigni barattootaa karaarra kan guute reeffi dargaggoota. kaabaaf kibba lixaa inni dhangala'e bahaas akkasuma inni gallola'e dhiigni saba kootii inni bishaan ta'e. ol sitti iyyanne gurri keen dhageenyee iji keen argine. dachee lafa kana atoo kan waan hunda baatte dhiiga dhangala'e lafee caccabeefis kan sababa taate yadacheen callifte dubbadhu maal taate. lafarra lola'ee iyyisaa baay'atee inni dachee raasu akkuma durii san yaa waaqa irree kee sochoosu ajjeesee jiraachuuf isa wixxifatu abaarsaa naagatu. eeyyee cilisiin irraa baare hin callisii biyya keenyaa bahuuf deebi'ee akka nutti dhufneef ija guutuun akka nu ilaalleef qabeenya keenyarraa harkasaa haa kaasuuf itilleesaa wajjin akka nurraa bahuuf abaarii balleessi deebi'ee akka nu ilaalle oolmaa hamaa ooleef nagaan akka hin galle yaa waaqa gooftaa naccaa maaloo hin dhiisin faradii malee. waaqni nama ta'ee olii gad ergame
lubbuu ilmaan namaaf furmaata homaa badiin oolu garuu ni jibbame. Du'aa boollaa kaase dhukkubas fayyise beela'aan beela'aa jaamaaf ija gamaa duudaaf gurra naafaaf naaf maqaa mootii jedhu irratti arganii waa'ee kanaaf qabu kennan du'aaf dabarsee erga laatee mootichi Heroodis harka isaa dhiqate keessaan qabu jedhees afaan isaan dubbate sobni isaa sanbaasne ofumaan of galaafate. Naman dhibu gaaffii ofiin of bulchuu gurrisaa dhageessee uummata guddicha namtichi arrabse lammii kiyya irrattis waraana kan labse. Har'a maaltu argamna maaltus dhagahamna maalumtis uumamna keessaan qabu jechuu olii gadi fiiga fiffilachuudhaanis jechoota miidhagaa kan lubbuu balleesseef gatiin kennama. Hidhamtoota hiikuun amma jalqabama. Waraanni seenuu mana barnootaatti takkaayyuu gonkumaa yoo seenee mootii itti gaafate. Uummata gowwoomsuuf sossowee deebisu gaaffii seenaa jalaa gabbate moo nutti araaramu. Dabarsee erga kennee keessaan qabu jedhee maaf harka dhiqata afaan qabamu hin callisu dhugaan ni dubbata. Hin teenyu maalumatti teenyaa alam mangistaata bira deemnaa lakki ani deemu maal isaan irraa arganna qabsoo keenya irratti waaqayyoon kadhanna bilisummaa karaa dheeraa obsaan barbaada. Ilaamee tokkummaa Awurooppaa asiis kan Afrikaa ishee sodaatamtu US Ameerika ana abdiirraan qabu xiqqoo isheellee tokko. Diyaaspooronni keenya isaan itti nimne afaan nuu ta'anii itti nuun dubbanne rakkoo nurra jiru itti nuun mul'isne suuraa viidiyoodhaan barreeffama adda addaan hiriira gurguddaan itti agarsiisne. Eenyutu waa jedhee waa dhagaheen ture yeroo waa dubbatu warri adii kan humna qaba fakkaatu gargaaruu jaallatu. Humni kan waaqaati ani sana budadda lammii koof saba koof humna isaan kanadha. Yaa Waaqa beekta kan nuuf falmuun qabnu alaaf biyya keessa miidiyaan gurguddaas yoo baay'ate gaaf tokko odeessa. Adiif gurraacharraa abdiin godhannu si'isa guddaasaa abdiin kutan. Fincila keenyatti yaa Waaqa dabalan lapheen moototaa harka keerra jira adaraa abboon sagalee kee ol kaasii saba kanaaf. Waa ta'uuf jennee waa gootee argine waa uumamuuf jennee waa uumtee argine tokkummaadhaaf boonee kunoo tokko taate. Yaa Waaqa waa gootee ammas nuu deebisi gaaffii bara hedduuf deebii argamsiisi yeroo kamirra yeroo bilisummaa asitti dhiyeessi. Ilaamee amma immoo waa ta'aatu jira nuun qofaa filatee nutti murtaa'e lagoonniif galaanni hidhaaniif haroonni mi'a lakkaa'aman. Fincaa'aaf gafarsaa qooqaadhaaf gibee lagoota gurguddaa awaashiif ganaallee maddi isaanii as lafuma keenya unurraayyuu hafee ormaaf nu gahee sababni maalirree kan dheebuudhaan dheebu bishaanullee tokko dhabnee inni rakkannu dukkana cillimiin oollee inni bulle ibsaa ijaan arguuf iyyaan kan wayyaanu. Yaa Waaqa garaan keessin gadduu mee kana ilaala sumaanus immoo hojiin hojjeta. Ka'in taa'in dubbadhuun callisi bineensa hamaa kana maaluu nutti dhiisi. Dhiigni keenya nafu bishaan keenya nafu midhaan keenya nafu lubbuun keenya gooftaaf garaan keenya lubbuu badaa jiru qabeenya saamamu dhiiga dhangala'u hamaa hojjetamu ilaalkaa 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 yaa Waaqayyo lammii cunqursamee jireenyatti hadhaa'e ba'aan itti cimee mana isaallee bu'uun yaaddoo itti ta'e ilaalkaa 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 yaa Waaqayyo ilaalkaa yaa Waaqayyo ilaalkaa yaa Waaqayyo.